galatuma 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 ashama shama la bani saramit na gudda jarsaf jarti kabajamtota dawottota television fana kun rita shoda rita shora ke sumani sinif kabate diate rt oromo kana ke setti shoro urana kantabacha jiranifi kantabachuf deman hadafi intelesnif afirejra artiston kunne laman hadaf intel enyufa kajedu cesif tufodolti debine kallatirman tabakeni jalkamna warsha jamana darana mayay kemistota chichimo fi technology ngurmay industry one of chemical otadada kulqullan omshe ittifaye de masale injise giti madalwan nidisa unlight chemicals makansa washali samuna fi detergentif kalle fi sibilaf washali mishale jasa omshenifin washali uraqa omshenif kantajajilan sodium silicate angala fi jejjebo alkaline fi neutral angala fi jejjebo linear alkaline benzene sulfuric acid lafsa sodium lauryl ether sulfate SLES sulfuric acid cocodaethanolamide CDEA cocamidopropylbutyne CAPBV ajajadatinis ni omishna badasot ISO akasumas authorized economic operator AEO arkenijiram manle omishan industrial galti chemical ayu fitan allied chemicals ato filano kesan allied chemicals sponsor platinemi rita show artistoni laman kunneni hadafi intala hati welistu baye cimtutate abashira arti oromo kana kan dalti abanshise sirna darbeke setti dimmi oromo gamo undaru akisabarate artistota akabiyati be kamotan kanaka arti doktora kabaja artist tlaung gasasa fana jemana setti welistu tajiran walin akabiyati ti nama arti ujicha tureda tusti barida walin tasvineju baganaga na duftan Vaganagan Vector Vanita Ayega Wellistu Dembitu Gabita Anawalin Waga Jao Kashan Rolvena Hojile Walin Hojanejra Mati Duma Artisti Kesa Umamtani Abake Sirnabayrakisa Tesan Kesati Wellistu Takabiati Babekamotan Artisti Kabaja Doctor Traunga Safana Kasmas Wellistu the Germanas and Tura walin akkabiyyatitti nama arti ujjecha tureda. Ergasis timmo abba kumi ke jara de uraan ogumma saad alte. Sirbo taba barilo jette erta ergasis. Aadar mu oromo ratti waan seerata u dalagdeetta. Amma mutu atis akuma abba ke tira ogumma karad alte daim tikele tibbakana. Social media ratti baayi toko furatama guddar gatte. ti indestoni mesha muzika social media artist yakbiyati babekaman muzika indesani fi ali waliti gadisani hinjira garu daimti tun daimaki akatati bekamu sibeku dandawu namon heddu daimti cimto tiktok ratti ajaba jeji sifte tuna motu keti gajal kabrat sidu badera mati arti kesa umamte daimti tun liati li akasuma wantota hegeri nishi bareda wantefi wantaba bareda ka gursati shida fili wanda amunjira tusti bareda walinita sivnechu garo kumba kinyakti namrita bada wito konjira okumba nkun obumbar mamati ni jule satif dalchisu kabudai wankana rabumatu na maken namo daimani akka biyota lakana okumba kana kena nijira okumba kana tidebala mijamneti kano gummaatti magnu dai malif maajin tokko tokko jolin sa dirkama doktor akkatan yogan injinar akkatau garamu marra gelqabe lola kundota guddifata kunka gumma kanaf kabajanni gamuda luga kenya kun arti kana jolle kenya kamitti gelchina adunya kana ratti namo gummaatti daf kenamu calmatti barsisu dano sontain kenar barabirra kan dufeda kana onna garagara kamulisu jelqaba me namoonni yeroo bara waan bara gajjan dhaloonni haraarri gara miidiyaatti dhufu yookaan sagantaa kan ilaalu nama beekamuus yoo ta'e namni hin beekne jiraachuu mala waan jedhamuuf walbarnoonni dirqama ta'a waan ta'eef daawwattoota kiyyoo wajjin walbaruudhaan jalqabna. Hayyee weellistuu Dambitu Gabbitaa jedhama. Godina Arsii Lixaa magaalaa Shaashamannee tikti dhaladhee kan guddadhe. Hayyee ati hoo? Maqaan koo Jaabbuu jedhama. Kan dhaladhe magaalaa Shaashamannee godina Arsii Lixaa. Dambituun maal siif taate? Maal si taate?
مال زفتاتي وند تاين اوردين جاكا كيت ماك اغرا غرا غبا تشورندسي اورجيد اما كانسن كيت اللي اورجيد اورجيد اتين ارغد دي في وان تي في واي اورجي غرا بودا رتني اسوفنا دميتو غبيتا ارتورو مو كانا كيستي ويلستو تا تيتيمو سغالي اجايبا قبان كيسمتو امو واي سغالي غافكم ساينسي مو موسيقى كانو جي والكبته حالي دوبرتيني في دير غافت سيربان سكيلو كان ميجري كانو جينس والكبته وانتي بيكمو تو كونجرا حالا دير تسيربوسن دانغا سغالي سا وكان مو اوكتافي سا ميجري سا كدوبرتي غافتو تيكوشي حالي غدي تيبو فمو انجرا وكان اتغرو حال لي ميجري مدير تسيربو سنين علي تسيربتو هنجرا والتجرت سيمبي كوانتي في ليفل يو كارمو ميجري ديريتو جيتو دوبرتي على تينو جنني نجرا تي كوش غدي بوتي على تيو جيتو نجرا نوكا ميجري كتي دي راوجين وري تشير بارموتو دينكي سيفانا دافي كباجا دا كابنيجو نوكا كاناف ويلستو تشيمو جي كاوكي ساتي شيجل كباتي تريد دميتو ناباشي يو كاماتي نشي ارتيستيا كاتارو دي فرونن كاب كيسمتو باكي حالو كازينو در بنكيساتي يتمجتو باتيتي ديميرو موغول فاتو انتف ارتيكرارتي كينما كبو اكبر باديت توسو امتا ساتيف نكافسيسين غرارتي دالامي جرايچودا جلكم دميتون واي ارتي اسو كينينترو واي باكي تي كواكاف هايي غالاتوم ريتا اسيتنا فيرو كيتيف بودا غالاتوم سينجيتشو بروادا كامبرا مو واي اباكوتي ميديا لي غراغرا رتي كاسوف يا نيجرا اتسوما ستيس كاسو درقمايتشو ابانكي يا بارا موتو موتا درباني سنكي سويندسا ايمانا ماجدامو كي سترا مادامتوري ويلستو تاكات الاون غاسسا كابوزنيش بقالا نوحوغو انا زاريو نوداچو علي برا كانين فوجيت ارتي اوجتا توريجر يرو سنتي يرو كين كونسرتي جداما يرو سنتي مو كيناتي جداما كيناتي ديمنا يداتو ماني ديماني كيناتي ديمنا يداتو مان ديماني اچرتي باي ايزو كو نما جالالا امتا قبو نما بداس نيسا دنچن نوغا ولتجي تو كورتي هانغا جيراميتي امسولا دان باتا ماجدان قرشين ني بدافام يرو سنه تيچو اچايب انم نيرو سنه جيرو اندوبتا ناموني توكو توكو ان بيكان موسيقى سا ماليچو التنافي وانتي ارتي بداس جناني ويلسا توكوجرا ويلسا بكبارا غاديسا بكلا جدا والتجي كان كاف سير بداني بداسنا كاجابا لفرتي باغيتي جناني توكو توكو موتو كاروتين جولين رغغوتار جيراني تر واديكو بداساني والا فرجرو سان يسسابن وسمو سيربو ايرانيزا مالكي جاك سسا وان بربادوف بداسني باينا ارياسا تشلالا سيربو مغيدوت فون جدا ارغسي راجل قبي ويندستوني دو سيربساني جدو فون وان جدو بلجو جل قبني ناجي دوغادا دوغادا ون نكاسينجرا بيتا مودانو نكاسينجرا سيباتاسو فادو بيت ارسي سي اتي بات افام تسان رلو كان نابته تومان اغا اتي سيربسانا تومرتو كايغو تجر ارغيزرا دوغادا اي ايي اكاستوريا بانكي انا ما تيماتوري رو سنتيتشو ولا لو في دالون باريسا امستا ايجيتشو دالو بودان جرا بانكي يدالون ني وجهتو امايو يدالو اجايباتي ونين اما بودا ان باسو وجهتشو في ديمو كيسا البام وجهتا جرا اسا كيسا غهيك ابا بانكي دوغار بچو دافوادا كاننغلو سينا نما دوبرينو ما دغينياتي واي ابا جيتي يرو حالب جي فدي سان غرنت واغون لي توباتو غرشاشو من ندفه ساوا كينتورتي بريدونا غوري دي يادا وكما بريدا جو لي كيساني اغا دادا بريدو دلتي دوفي جروانتي في غما كيساني دوفي دي يانا هدي ديغا ارتيكول كانافو افان مو كيسر راو دي فنو باي فو دوانتي دميتو في اورجي بداجينكو غنا كيتتي غاف دفنو كلتي دومان ساغاري اكا كامدو ويلستو اكا تاتا كامتي بارتي آني ويلستو تاوكو كامباري مانا كيساتي يرو توكو توكو موزيكان جالت دا موزيكان جالت چون كانا كيساتي وامي اكا تاناني ساغاليكو باري ويلستو اكا تاوكو تيمورتي سيگارا آرتي تدوفي
dura abba makiya laalat kan guddadde mana keessatti yeroo ni sirbu walin nu qabeefa walaloo yeroo ni nu dubbisu yeroo sagalee ofii baasee nuuf sirbu hin jira. Yeroo kana aartiin na keessatti uumamaa dhufe. Abbaan kiyya ammoo aartii kana hojjetee ittiin milkoofne maalii fi bara sana ammoo bara afaan ofiitiin dubbachuu hin qaanni ta'edha barrisu. Hin ulfaata waan ta'eefi raadiyoon chaanaalii takka qabdu wotu jira jedhani isii sanayyuu bosona seenneetika caqabnu jedhe. Muqaadishoo irraa dhagahama jedhe sagaleen suni. Isa sanayyuu sodaa irraa kan ka'e bosona seennee achitti caqafna jedheeti seenaa kana yoo inni natti himu an seenaa abbaa kiyyaa kana waan inni bakka inni dhaabsise kanarra ol kaasee deemuu ni qaba ka jedhu na keessa xiiqeen bulee jechuudha. Yeroo kana gara aartitti seenuuf dirqame. Hojii jalqabaa irratti gara osoo osoo seenin eessatti shaakalte? Ani mana barumsaa jira gumina aadaaf dagaagina mana barumsaa jira ture. Achumatti muuziqaa nebadaan hojjadhu iyyuu walaloo kana hin barreessa. Akkuma sirritti barreessa yaadaloonni hin hojjadha ture. Aartistii akka ta'uuf deemu naa galee jira yerooma sana iyyuu jechuudha. Maaliif tiikeen amma jedhe kun waan na keessa buleefi aartistiin ta'a. Kaayyoo abbaa kiyyaa kana galmaan hin gaa jedhee waan yaadeefi aartistii ta'uuf hawwii guddaan na keessa bulee jechuudha. Mana barumsaa keessatti immoo gumiitti makame. Gumii sanarraa ammoo baandii shaashee sagalee sirba wayii sagantaa isaan qabanii sagantaa sanirratti nu affeeran gumii kana jechaadha. Yoo aan sirbu immoo dhagahaniiti baandii keenyatti makamuu qabdi intalli tuni jedhaniitumaan gara ofiitti na fudhatanii jechuudha warri baandii shaashee. Waan ajaa'ibaati. Ani dammee al tokko tokko weellistoota istiidiyoo seenanii kilippii daadhu yookaan sagalee istiidiyoo keessa seenanii waraabamu teekinooloojiidhaan deeggaramee bareeda waan ta'eef waa'ee isaa badaan jajjuwani. Namoota ammoo qaamaan waltajjii irratti gaafa sirbanii arge carraa argadhee nan dubbadha. Sagalee bareedaa ga'umsa bareedaa ni qabdaa. Thank you. Sirriittoo akka sagalee qabduun hin baane irra caala ba'uu qabde nan yaada. Egaati aartii kana keessatti sirba Oromiyaa keessatti godinaalee garaagaraa aadaadhuma bakkatti jiraatu san gaafa sirbu keessumattuu aadaa irratti loqoonni haalli itti dhiibbaa itti godhu hin jira. Fakkeenyaaf sirba kan hojii wal qabatee aadaa naannoo Harargeetti baratamaa ta'e tokko gaafa sirbamu loqoda mataa isaa hin qaba. Dhalataan naannoo biraatti yookaan immoo Oromiyaa bakka biraatti dhalate tokko loqoduma naannootti jiru sanii sirbuu danda'a. Bareedina isaa hojii wal qabatee immoo jechoonni akkaataa itti waamaman gaafa laattu loqonni dhiibbaa mataa isaa ni qaba jechuudha. Sirriidha. Bu'aartii waan ta'eef mee jechoota ani akka naannoo Shawaatiitti loqoda Shawaa kana jirutti gaafanni waasiin jedhu akka Arsiititti atimoo irra naa deebite jechuudha. Tole. Baga geeche. Baga geette. Akkam jirta? Attam jirta. Eecha keeche. Eessa keette? Warra keenya. Warra keenna. Akkam taatare? Attam taatare? Atta taatare? Atta taatare? Sinimmee? Mee sirba jahaan bocuute? Kee? Barris dabareedhaan nama geechi. Ee. Bakka hedhusan? Ee. Naannoo Arsiititti akkamitti sirbamu osoo achi ta'e? Barris dabareedhaan nama geechi yoo rabbi jedhee. Sirri. Barris dabareedhaan nama geetti yoo rabbi jedhee. Arargee osoo ta'e barris dabareedhaan nama geessi haa. Sirri. Arsiin baay'ee loqoda naannoo tuulamaa kanaan wal keessa illee jira. Caalmaatti garuu loqoda Gujii Booranaa kan hojii walitti dhufa. Walitti dhufa. Egaati fardii fi Oromoon hariiroo addaa ni qabu. Gootummaa isaa wajjinis wal qabatee bakka duula deemetti shoora olaanaa Oromoo qofaaf osoo hin ta'in guutuu Itoophiyaa jedhamtu tanaaf gootonni keenya fardaan waan isaan godhan hariiroon isaan qabanis hin beekama. Kan hojii wal qabatee gootonnis kunneenis ta'e hagaamaatti namni maqaadhuma farda isaatiin illee haalatti waamamu hin jira. Maqaadhuma fardaaf kenname kunillee namaaf illee haalatti kennamee dhageenyu hin jira. Farda namni fardi daamaa qabu abbaa daamaa bulloo kan qabu abbaa bulloo abbaa shaashoo akkas jedhamee baramee jira jechuudha. Haaluma jiru kan hojii wal qabatee
Oromoon far dur Oromoon fardaan dabaalee ture. Amma ariifoodhaan dabaalee waa jiru na gahe. Oromoo ariifoon dabaalee amma. Kan wajjin wal qabatee naannoo asitti fakkeenyaaf amma namni farda bulloo qabu. Abbaa farda bulloo. Garuu amma bulloon maal ta'e beektaa? Maqaa namaa ta'e hafe. Amma yeroo kanatti kama durii yoo ta'e malee namni aadaa akkasitti farda qabu hin jiru amma yeroo kana beektaa. Sirba kee wajjin wal qabsiisi kaasuu barbaade. Namni farda boora qabu booratamu jettanii dhimi. Warri farda bulloo qabu bullootamoodha moo? Hin ta'u ka. Abbaa farda booraatiif bahe waan ta'eef ka farda daamaallee uumama akkasitti mana dhaweetiin malee sirba biraan ni jira malee. Haaya tarii fakkeenyaaf amma rukuttaadhuma sirbaa naannoo tokkotti nama jidda kanatti. Aadaadhuma sirbichaallee jiddeedhamee sirbichillee jiddeedhamee. Akkasitti beekamee akkasitti beekamaa jira. Sirriidha. Sirba kee booratamuu irratti. Laangaaniif akka jedhu. Jira laangaaniif jira. Baddiifillee. Baddiif jira. Moggaasni sirboota tokko tokko. Staayilii sirbootaa haala sirbootaa gosa sirbootaa bakkee dhuma isaa wajjin wal qabatee haala itti moggaafamu hin jira. Amma fakkeenyaaf Arsiin Arsii mata ta'ee naannoodhaan yeroo maqaan itti moggaatu jira lafaan jechuudha. Laangannoo jechuun lafa baddaa jechuun illee lafa biyya san jechuudha. Baddaaf laangannoo akkasitti Arsii mata ta'ee jechuudha. Waayiffi kunillee hin jira. Gosuma sirboota Arsii keessa jiranillee gosa waayyuu jedhamu tokkollee hin jira. Tarii isa waliin wal qabata. Fakkeenyaaf amma baalee yuubar Arsiidha. Baalee lafaan adda qoodame malee baalee farsiin tokko bar. Ummatichi tokko Arsiin Arsii ma. Haaya mee booratamoo sirba baay'ee bareedaa waan ta'eef sirba san daawwattoota keenyaaf feerree boqonnaa fudhannee gaafa walitti deebinu intala ta'e cimtuu tan wajjin turtii taasifne jechuudha. Ayyee kabajamtoota daawwattoota keenyaa sirba dammituu gabbitaa booratamuu itti bo'aaraatii walitti deebina. Sirba haadha kuuf hin dhaqin hadha waan haa hojjettaa godaa qoraafataa jira. Daa'immanii waan haa godhi qoraafisillee si naaf hin ta'an deemu.
aye kama jamto ta dawo to ta kenna esitu bo resir bambo artani walti debine jirra ritacho televina fanatin dawo chaartan esitu bo walti debine jirra sponsor risa gantari tacho platinumi allied chemicals guddan galate faddani haye mega urji barusa ke tirajel kawno atef kutami kafa barat kutarfafa barum sarata kuma artistuma kon welismat chemto dati eh uga baye bare de mega amma ogumadu amma sagale ke na da bare da ka kabdu adunya ratti tiktok ki gubbat na mun jimo haga sagale ke technology aro kan music aranno kinde sene amma tiga di ser ratti ge jira tiktok ret namli baye se beke jira garu hati ke sanjin ke gutun sa mate arti ukana mo welisto takatani badambe kam wante fi tiktok ret kana karet simbo arsa singam makisajitu intalatena artistike nya demitu gapita intalashanga fati amalle jole jijimo mushama kajrani ko gaba urji gusa barnota kam jalet hondo hai hai adetikani adma muzikari rajara dakana nya tutre hato gara full rajiti ofena marta wada fikaroluke gawa warno datin gazet esitu e bade aya gawa artitinmo artist artisti welisuma kana jimsu barbat gafa jelkamdu enyulalte jelkamde sagare bari dak kamdu nam sitmejra sirof sitrim dushin tinnte jelkaba at en jelkamde kismatu gara tiktok yakanitora bama sabatan acharum desa sidi argenjira sabat launga sasa gubara jal kabde doktora kabaja artist launga sasa oji sa ojetta kanisamu to ko bayi ulfata akate mutanu akabar badumbe kama sirbo tesa sirbunu bayi to ko
cimina guddaa gaafata. Ani isaanis na ajaa'ibdeetta. Akkas sagalee bareedaa ta'e tokkoon hojjechuu keetiin waan ajaa'ibaati. Faarfannaawwan gara garaallee kasalamuunis gaafa hojjettu argee jira. Sirba keetiillee sirbileen. Si dabartee itti bara. Dhugaadha. Dhugaadha. Na dabartee jirti dhugaa. Dhugaa dubbachuu fi dhalli ofii yoo nama dabaree hin jaalatan. Ilma na caalu, ilma na dhaalu. Naaf kenni jedha Oromoon yoo ilma naa kennedhee waaqa kadhatu jechuudha. Anis akkasuma sagaleen ishee ajaa'iba. Sagaleen oromoo. Achumaadhaatis gaafa waltajjii sirbituus ta'e gaafa naannoo jalqabaa san sirbaa malmaalfaa. Business kana kana faa sirbaa turte. Atis jalqabbiin kee bareedee ture bara. Maatuma irraa sodaan hin jiru. Hin jiru. Meeshaan naaga barbaade hafan dhifamu inni hojjettan ishii birallee gahee jira. Gahee jira. Sirba Xilaahuun Gassaasaadhaan tiktookii irratti sirriitti kan beekamte. Waan ajaa'ibaa sagalee ajaa'ibaa. Ajee kabajamtoota daawwattoota keennaa daayireektarri kiyya Zaan akka goolabame natti himaa jira. Torban bakkuma irratti dhaabanii irratti fufne jechuudha. Ispoonsarri gantaa Riitaa Shoo Pilaatiniimii Allaayid Keemikaals guddaan galateeffadhaani. Horaadhaa bula. Warshaa jamanaa daran ammayyaa'e keemistoota ciccimoo fi teeknooloojiin gurmaa'e indaastiriiwwaniif keemikaalota adda addaa qulqullinaan oomishee itti fayyadama isaa leenjisee gatii madaalawaan ni dhiyeessa. Allied Chemicals maqaan isaa warshaalee saamunaa fi diterjentiif kallee fi sibiilaaf warshaalee meeshaalee ijaarsaa oomishanii fi warshaalee waraqaa oomishaniif kan tajaajilan soodeem silkeet dhangala'aa fi jajjaboo alkaalaayinii fi niwutiraal dhangala'aa fi jajjaboo liinir alkaalaayin beenziin salfariik aasiidii laabsaa soodeem laawuriis iter salfeet SLES salfariik aasiidii kookoda etaanolaamiidi CDEA. Kookaamaayidoo piroopii beetaayin CAPB fi ajaja addaatiinis ni oomishna. Badhaasota ISO akkasumas Authorized Economic Operator AEO arganne jirra. Maallee oomisha indaastiriif galtii keemikaalaa yoo fixan Allied Chemicals haa ta'uu filannoo keessan. Allied Chemicals ispoonsara pilaatiniimii Riitaa Shoo.